Abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Maatiiwwan waaqayyoo akkasumas ijoolleen haadha keenya qulqulleetti maariyaamii maqaa waaqayyootiin akkam jirtu ameen. Waaqayyoon abbaan keenyaa cubbuu tokkoon tokkoon keenyaa otoo hin lakkaa'in jaalala abbummaa isaatiin arjummaa isaatiin nu eegee guyyaa irraa geenyee dubbii sagalee isaa akka barannu akka dhageenyu akka waaqayyoon galateeffannu waaqa nu taasiseef galan quban bara baraan isaaf haa ta'u. Guyyaa irraa akka fedha waaqayyootti sagalee waaqayyoo kan waliin barannu wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 50 irra jecha jiru taa'a jechuudha. Jecha kanas jechaan gaafa laallu maal jedhee barreeffamee jira gaafa jennu hanga Biitaaniyaattis isaanii ni baase. Harka isaas mataa isaaniirra kaa'ee ni eebbiseen. Isaaniinis eebbisee irraa fagaate erga jedhee booda gara samiittis ol ba'ee sagalee jedhu arganna. Gara samiittis ol ba'e. Egaa saba Waaqayyoo mata duree kana maaliif filannee gaafa jennu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kanarra dhufee wantoota dhala namaaf malu hundumaa hojjetee erga raawwatee booda hanga du'aatti gatii guddaa kaffaluun gara awwaalaatti gadi bu'uun akkasumallee awwaallotoon qabiin kafananarraa hiikaa awwaalanarraa diigaatoon jedhiin humna waaqummaa isaatiin du'a mo'ee ka'ee egaa hanga guyyaa 40ffaatti bartoota gidduutti argamuutiin waa baay'ee barsiisaa akka inni ture. Waan baay'ee jajjabeessaa akka inni ture kitaabni qulqulluun kara tokkos kara biraas waa baay'ee nu hubachiisu. Egaa kanneen kana hunda erga raawwate booda gaafa guyyaa 40ffaatti ture gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gara samiitti ol ba'uudhaan mirga abbaa dhaqee kan inni taa'e. Egaa asirratti wantoonni nuti dagachuu hin qabne qabxiiwwan nuti irratti xiyyeeffannaa gochuu qabnu wantoonni tokko tokko ni jiraatu. Isaaniin haga tokko yeroo keenyaan waliin qabsiisnee kaasuudhaaf ni yaalla. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos humna du'aa mo'ee gaafa ka'uu egaa akkuma kitaabni qulqulluun nutti himu bartoota isaa bakka mana cufaa keessatti illee dhaqee barbaadeera. Akkasumallee bartoota isaa warra abdii kutatanii magaalaa Yerusaalemii gara Emaa'oos kan jedhamtu bakka sanatti godaanaa kan turan karaa dheeraa deemaa kan turan akkuma wangeela Luqaas boqonnaa 24 kana keessa gaafa dhannee dubbisnu bal'inaan seenaa kanan argannaa jarreen lamaan magaalaa Yerusaalemii abdii kutatanii gaafa isaan biyya Emaa'oositti godaanaa turan gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gidduutti argamee isaaniin akka jajjabeessaa ture. Jecha kitaabaa caqasee waa baay'ee dubbatee kitaaboleen kan isaan jedhan akka inni du'ee du'aa ka'u. Kan isaan dubbatan sana hundumaa otoo hambisiin icciti isaa waliin hubachiisaa gaafa deemu jarreen kun mandara isaanii ga'anii keessummaa kana fakkaatu akkatti sagalee waaqayyoo kan nama barsiisu bakka isaan coolligaa deemanitti bakka isaan abdii kutatanii deemanitti magaalaa Yerusaalem gadhiisanii bakka isaan deemaa jiranitti nuti abdii godhanne Israa'eliin hin fayyisanne abdii guddaa kana irratti ganne warri Yuudotaa hinaaffaadhaan waaqaaf nama dura qulqulluu kan ture. Haala isaanitti ajjeesan jedhanii kana hundumaa inni nama biraa fakkaatee gidduutti argamee ture waan ta'eef kana kaasanii yeroo isaanitti deemaa turan gooftaan keenya garuu yaada isaanii gara yaada biraatti jijjiiree fi abdii kutannaarraa gara abdiin lalisutti biyya Yerusaalem keessaa baqachuurraa magaalaa Yerusaalemitti deebi'anii guyyaa abdii guddaa sana akka isaan abdiin eeggatan kan kana yaada isaanii keessa fidu kan kana abdii isaanii toru. Karaa dheeraa amma kana barsiisaanii gorsaanii gaafa deemu
dhumarratti mandara isaanii ga'anii kottin waliin galiibu. Aduun dhiyaa jira, aduun dukkaanahaa jira, guyyaanis immoo gara dhiyaatti deemaa jirti. Kanaaf meenu waliin galii siiniin dabarsinu karaa dheeraa waan deemutti fakkaate jedhanii egaa yeroo kana gara manaatti gaafa seensisanii akka seera birootaatti maaddiin gaafa dhiyaatu keessummaatu eebbisee nama laata. Keessummaa cabsee nama laata erga eebbisee booda gooftaan keenyas kana raawwatee buddeena sana cabsee gaafa jaroota kanaaf laatu jarri kun nyaatanii iji isaanii ni banamee jedha sagalee Waaqayyoo. Iji banamuu qofa miti. Ija baname sanaan kiristoosin ilaaluu danda'an. Edaa dhuguma akkuma jedhame dubartoonni baay'een akka nutti maniin edaa du'a mo'ee ka'eeraa edaa jedhanii jarreen sun otoo olaniin buliin yeroo otoon fudhatiin battalumaan gara magaalaa Yerusaalemitti fiigaa akkasaan deebi'an sagalee Waaqayyo nutti hima. Egaa kanarraan walqabatee mana cufaa keessattis gooftaan bartoota jajjabeesseera. Bakka isaan abdii kutatanii qurxummii qabuudhaaf gara galaana Xibiriyaadoos jedhamutti gaafa isaan naqanis akka wangeela Yohaannis boqonnaa 21 keessa gaafa dubbisu argannutti iddoo kanattis gooftaan isaan gidduutti argamee halkan guutuu kiyyoo darbatanii qurxummii tokko qabachuu kan dadhaban amaa kan bulan inni garuu ajaja isaatiin karaa mirgaa kiyyoo keessan gataa jedhee gaafanni waaqummaa isaatiin ajaju yaa gooftaa argate jettee ajaja kee ni raawwanna. Nitu garuu halkan guutu kana dadhabaa bulleerraa dhamaa bulleerraa qorra kana keessa waa baay'ee argaa bulleerraa garuu wanti itti milkoofne tokko hin jiru. Wanta ittiin nuti arganneerra jennee dadhabbii keenyaaf waan nu malu arganneerra jennee waan nuti gammannu tokko hin jiru. Amma immoo jaja keetiin ni ganna jedhanii gaafa dhugumayyuu karaa mirgaa kiyyoo gatan qurxummii 153 qabanii harkisu haga dadhabanitti haala kanaan gooftaan arjummaa isaatiin akka isaan mil'ate kan inni ilaallachu. Amma gaa saba Waaqayyo waa'ee seenaa kanaa bal'inaan kaasuudhaaf otoo hin taane kun maaliif ka'ee gaafa jennu gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyeesuus kiristoos guyyoota 40 biyya lafaarra deddeebi'aa ture kana keessatti bartoota isaa warra kaan mana cufaa keessatti warra kaan warra abdii kutatanii daandii deemanin warra kaan immoo warra laga Xibiraadoos jedhamutti qurxummii qabuudhaaf inni erga du'e abdii hin qabnu isa abdannee manaa baanee isa faana buuna jennee kan abdii isarratti ganne inni garuu qabamee reebamee haala kanaan madaa'ee du'e. Jedhanii abdii kutannaa keessatti kan galanii turan hanga lagaatti barbaadu gaafa deemu kan hundaan ilaallachuudha. Egaa iddoo baay'eettis jajjabeessee waa baay'ee kallattii itti agarsiisee gooftaan keenya Iyyeesuus kiristoos gaafa guyyaa 40ffaa gara samiitti akka inni ol ba'e kitaabni qulqulluu nutti hima. Egaa walumaa galaa waa'ee guyyaa ol ba'uusaa kana abbootiin keenya gaafa dubbatan maal jedhu hanga guyyaa 40ffaatti kitaaba kadhannaa waadaa kan jedhamu. Tarii tsalota kidaan kan jedhamu kitaaba Amaariffaan seerota kana hundumaa akka gooftaan bartoota isaa biyya lafaarratti barsiisaa turedha. Guyyaa 40ffaa kanaan jechuudha. Haga guyyaa 40ffaatti yookaan immoo isa dura kan ture amma qabamee gooftaan keenya fannifamutti seenaan jiru sun hanga du'aa ka'utti kan jiru sun hundumtu kan jiru wangeela jedhama. Isa booda kan ka'u immoo kadhannaa waadaa kan jedhamu yookaan immoo tsalota kidaan matsaafa kidaan kan jedhu sanarratti tarii. Ganama yeroo hundumaa abbootiin keenya otoo walirraan kutiin kadhannaa kana gaafa isaan barii ganama geggeessaniin agarra. Kanas immoo kiristiyaanonni amaleeffannaa godhanii mana waaqayyootti deddeebi'u sagalee kana ni dhaga'u. Maaliif gaafa jennu eebbi waaqayyoo kareessas arras jira waan ta'eef eebbi gooftaa keenyaa jira waan ta'eef anamma addunyaatan isinirraa addan ba'u. Eeyyee amma addunyaan dhumuttan isinirraa addan ba'u jedhee waadaa guddaa nuu galeera waan ta'eef kadhannaa sana keessatti immoo inni nu faana jira abdiin keenya. Fayyisaan keenya qorichi keenya Iyyeesuus kiristoos nu faana jira jechuudhaan abdachuudhaan barii barii irriba isaanii dhiisanii gara mana kiristiyaanaatti dhufuudhaan ganama kadhannaa isaaniis kadhannaa kana waliin godhatanii eebba argatanii manatti galuun egaa waa'ee guyyaa 40ffaa keessatti gooftaan seera inni ejjete keessaa tokko ta'uusaa kan hubachiisu waan ta'eef namoonni amantoonni bu'aa kanaa beekan. Eebba kana argan yeroo hundumaa ganama mana waaqayyootiin badan jechuudha. Ammas eebba kana waaqayyo hunduma keenyarra dachaa godhee nuufa bulchu. Egaa erga kana jennee gara wangeela keenyaatti gaafa deebinu dubbiin ka'umsa wangeela keenyaa gara samiitti ol ba'e kan jedhudha. Waa'ee gara samiitti ol ba'uu kana gaafa laallu jechi ol ba'e jedhu tarii afaan Ingiliziitiin erga teenneeni waamna arraga jedha. Ol ba'e jechuudha hiikisa kallattii man gaafa laallu yookaan immoo. Gajjallaati gara olitti ol ba'u ol jechaa deemu hojii duukaa bootaa boqonnaa 11 lakkoofsa 9 kaasnee ilaalle waa'ee kanaa yeroo sana wanti barreeffame jira hanga lakkoofsa 11 yoo dhadhee dubbisne gooftaan keenya Iyyeesuus kiristoos bartoota isaa fuudhee
ገረ ቢታንያት ተርገባሴ ቦዳ ገረ ቱሉ ደብረ ዘይት ዮካንሞ ቱሉ ኤጀር ሳጀር እሜ በከማ ደብረ ዘይት ካንጀረምሱን በከ ኤጀርስ በልኢናም ቢቅሉ በከሙኬን ኩን እዶ ሰነት ተርገማን በከ ጎፍታን እዶ ከነ ኤቢሴ ዋንተ ኤፍ ከናን ወልቀበታ ቱሉ ደብረ ዘይት በከጀረሙ ካናት በርቶተ ሳፉዴ ኦልበየ ከነማጃይቡ ዋይ ቱሉ ካናን ወልቀበቴ ያደዋ ባየካ ጎፍታን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋይ ዱፋቲ ኢሳስ ከነኒ በርሲሴ ዶ ማከናት ከነማጃይቡ ከረና ሲሮ ባየዶ ካናዳ ተከነገገሱ ከታምን ቁልቁሉን ካስ ኤርጋ ገገሴ ቦደስሞ ናኖ መደመም ቢታንያ ጀረምቱ ካናት ዱፋኔ ከሳን ውያ ከሚሳ ገልገለ ከሳን ይሰቀበተኒ ሴናኒ ካስ ይሮሰ ዱማ ከረና ራወቴ ጋፈኒ ዱፉ ኤጋ ግድራዳፍ ካንቀበሜ ጎፍታን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ናኖ ካናት ተከታይ ደሴናን ካንት ከነ ቆፈለ ምቲ ሰባዋ ቀዮ በረዱማስ ዱማቲን ቢየለፋ ጋፈደሩ አዱኛን ጋፈራወተቹ ፋቲ ክርስቶስ ይሰላማፋ ካነብደኑ ከነንዱ ማራትለ ጎፍታን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ከበጃን ካንኒ ዱፍ ተኮን ተኮን ከኛ ወራሆ ጂጋሪ ቀም ወራሆ ጂጋሪ ፈርካ ቀም ወረቁልቁልማ እንድዴብን ወራዋ ቀዮን ሶዳን ወራቦሚ ዋቀዮ ከሰድዴብን እየ ሆጂ ዋቀዮስ ቁልቁልማ ሰን ሆጂ ጎደኒ ካንቀበን ዋን ጀዳ ዋን ራወዳ ጀዴላ ካይኑ ትላተ ሰን ሁንዱማ ጃላላ ሳራ ከንከ ጃላላ ዋቀ ከኛ ራ ከንከ ከራወን ሁንዱም ትከኝ ውያዱ መሰነ እጋ ተኮን ተኮን ከኛ ፈከ ሆጂ ከኛ ትኑ ፍዴዱ ፈዋንተ እፍ አከ ሆጂ ከኛት ለካይኑ ከና ዋንተ እፍ ውያትኑት ገቲ ከኛ አርገን ውያኑት ኡልፊናን መርገሳ ዳበን ውያኑት ጆሌ ዋቀ የተኡን ከኛ ንኡማ እንብየ ለፋቲ ራወነ ፉለ ዋቀ የትሞት ማሳቲን አሉድ አፍ ቆጶምኑ ከራንሱን ጥሙረረት ከሙርታው እስ አጋፈጀኑ አስመዱ ቱሉ ደብረ ዘይት በከጀደሙ ከነረት ለቻለ በታመርገድ አባቹን ይዶ ከነጀጭ ኢጋ ቱሉን ኩንሴና ሄዱ ቀባዋንተ ኤፍ ጎፍታን ከኛ ፈይሳን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ በከከነት ዋባ ይራወት ለይት ኢጋ ረስም ወኩመ ሴና ከነ አጋሃጅሩ ከሩ መከነ በርቶ ተሳፉዴ ከረቢታኒያ አርገዴሜ ቦዳ ሃር ከሳፉዴ መታረካዬ ኤቢሰየለ ማልጀዶ ቦቲን ከኝ ተጃጅሉማ መነዋቀዮ ከሰት መነዋቀዮ ተጃጅሉዳ ሙደማን ከን ተጃጅለን ሁንዱምቱ በልበለ መነዋቀዮ ሳቁፍ ጭፉራ ኩኒስ ከና ቀባ ካን ሞሃንጎ ደመናዋቀዮ ከሰት ሰደርካ ሰገጅላ ሰናካሴ ሃንገ ፓትራሊኪት ሙደማ ከነገር ሲሱዳፍ ጎፍታን ሙደማ ወለራንጭን ጣሎታ ዳሎታት ካንደርብ ሁንዱምቱ ከነን ወለርካፉዴ ስርነ ልቡማን ዮቴ ሰደርካ ዲያቆኒት ሲዮቴ ሰደርካ ጳጳስ ኢቲ ሲዮቴ ተኮን ተኮን ገይ መነዋቀዮ ከሰት እቲ ሙደማኒን ኤጋ ካናን ካንቲ ሙደማን ሰርነ ካና ጎፍታን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ መቃብር መታበርቶ ታራሃር ከሳካኡቲን ኤበ ጉዳ ካና ሙደማ ጉዳ ካና ደባርሲ ረጀሮቦቲን ካናራ ካን ከይደጋ ሃንገዱማት ሃንገዱኛን ደርቡት ወለርካፉደኒ መነዋቀዮ ታያጅሉን ሃንገጉያ ሰናት ሰርነ ልቡማዳን መነዋቀዮ ቁልቁሉማን ታያጅሉን ጥሚኩሪቲ ፈዋንተ ኤፍ ጎፍታን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ በርቶተ ሳፉዴ ገረቱሉ ካናት ጋፋ ኦልበ ኢማታሳን ሃርከካኡቲን ኤበበራበራ ደበርሲ ረጀ በአንብሮተ እድ ከንጀረሙ ካናት ሃርከመታረካኒ ኤቢሱ ጀዴ ካኒማም ከንበርሲፈም ካንጎደሙ አረስ ሃሉመ ካናን ጳጳሶን ልቦተ ከሙደን ዳቆኖተ ከሙደን ተጃጅልቶ ተመናዋ ቀዮ ከሳ ሰረርካ ጵጵስና አራከኤ ሃንገሰ ገጅላ እንገዳያ ቆኒት ትውላለ ኤጋ ስርነ ከዳ ሙደማ ወርካን ሞመቃዳን ሞጋሳን ከሙደማኒስ ጅሩ ሀተው ማሌ ሁንዱምቱ ከና ፎረ ቁልቁሉ ዳዋንተ ኤፍ ከና ከና ከሰት ሙደማኒ ተያጅለ ጋሃ ከላተን መናወቀዩ ቄስት ቁልቁሉማዳን ካዳበተን ሁንዱምቱ ስርኒ ኩን ጎፍታን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ በከከነት በርቶተ ሳርገባሲ ቦዳ ካንኒ ራወት ተኡሳኒ በእናቹ እየ ኢሳኒንስ ኤርገኤ ቢሴ ቦዳ ኤራፋጋቴዳ ኤራሲ ቄየ ኤራሲ ቁንኩን ማሊ ጋፈጀኑ ጋፈኒ ገረሰሚት ኦልከ ኤዴም ሃንገዱሜስ ኢሳፉዳቱት ሃንገዱሜስ ከሰሴኑት በርቶንዲን አባተኒ ኦልበኡ ጎፍታከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ጥየፈና ጉዳቴና ከሳኒ ላላቱረን ወንጌላይ ሉቃስ ወጂዱ ካቦታ በቆናተ ኮለኮሰ ሰገሊ ካሴ በልኢናስ እና ከነካይራ ሃተው ማሌ ሰባዋ ቀዩዱ ከነት ወንቲ ጉዳነት ሁባኑ ተኮጭቲን ተኮ ማሊ ጋፈጀኑ ጎፍታከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ገረሰሚት ጋፈኑ ኦልበ ኦቶማሳኒ ላለኒ ፎኑ ፈቴን ፎን ሃደከኛ ቁልቁሌቲ ማርያም ይራ ኡፈቴን ከበጃን ገረ
samiit gaafan ol ba'u bartoonni dhaabbatanii ilaalaa turan. Gaafa laalanis yaadi isaanii isa duukaa deemee ture. Yaadi isaanii isa duukaa ol ba'aa ture, yaadaan ba'aa turanii jedhu. Rakkoon bara keenya nu mudachaa jiru amma kana. Jireenya kiristiyaanummaa keessatti kan itti qoramaa jirru yoo jiraate kana. Naqa tokko qofa ilaalanii deebi'uudha malee hanga dhumaatti laphee ofii fannisanii qalbii ofii gara sana godhanii samiirra kan jiru mootummaa Waaqayyoo abdii godhachuun jireenya qulqullummaa sana keessa dhaabbachuun hin jiru bara keenya. Tarii kanaan yoo madaalamne madaalliirraa gadi buunee argamna laata yaaddoonni guddaan kana ta'uu qaba. Bakka gooftaan nakaayetti nan argama laata. Bartoota isaan yeroo baay'ee kiristoos maal jedha magaalaa Yerusaalem keessaan ba'ina. Abbaa abdii godhadha iddoo sana abbaa biraa kan dhufu jira jechuutin yeroo baay'ee bartoonni akkasaan magaalaa Yerusaalem keessaan ba'an mana qulqullummaa keessaa akkasaan hin fagaan iddoo sanatti jabaatan akkasaan jiraatan yeroo baay'ee jechi kun wangeela irratti nutti mama. Garuu qalbiin namaa iddoo kana xiyyeeffatee iddootti laatee bakkatti laatee bakka kanarratti lapheeraan dhaabbatee argamu irratti garuu namni namaa wal caala. Laphee namootaa wal caala, cimni namootaa wal caala, kennaan namootaa wal caala. Jabinni namootaa wal caala kanarratti jabaachuu dadhabna yeroo baay'ee. Barri keenya bara mamiiti, barri keenya bara shakkiiti. Barri keenya waan hundumtuu dhufee nurra dhaabbatee waan dhugaa nutti fakkaata. Barsootaaf garuu kanan torre yaadi. Hanga ol fagaatee samii keessa seenutti, hanga duumessi isa marsitee isaan jalaa dhoksitutti kan hundumaa isaan garuu laphee isaaniitiin fannifamanii ija isaanii ol kaasanii gara samii ilaalaa turanii. Gara samii ilaalaa turan laphee akkasii ija akkasii waaqayyo hunda keenyaaf nu falaatu. Laphee waaqayyoon abdii godhatu, laphee mootummaa waaqayyoo abdii godhatu, laphee karaa waaqayyoo arge, karaa gooftaan samiitti ol ba'ee kan arge sana dhugaa dubbachuudhaaf amantee akkasii qalbee akkasii yaada akkasii waaqayyo hunda keenyaaf nu falaatu. Kanatu hir'ate irra bara keenya. Kana sanqatee jira. Bakkuma jirrutti jijjiiramaa deemna. Waan namni jedheen oofamaa deemna. Waan namni itti dubbate hundumtuu dhugaa nutti fakkaate karaa jireenyaarraa. Karaa mootummaa waaqayyoo isa bara baraatti nu geessurraa danuun keenya gaafa maqnu, danuun keenya gaafa bannu, jecha namaatiin gaafa nuti gufannu waa baay'ee karra jireenya keenya keessatti saba waaqayyoo. Akka bartootaa jabaannu yeroo kana ergamoonni waaqayyoo wayyaa adiiffatan bifa namaan mul'atanii isaan cina dhaabbatanii maal jedhan? Maal taatanii yaa saba galiilaa? Eeyyee akka irra akkas ilaalaa jirtan arra kara kan akkuma nool ba'e inni deebi'ee boriin dhufaa ittiin jedhan. Arra akkuma ilaalaa jirtan gaafanni kabajaan gara samiitti ol ba'u. Gaafanni haala kanaan ol ba'u akkuma ilaaltan borinni kabaja kanaan deebi'ee ni dhufa jedha. Abbaan keenya Daawit faarsaa 46 lakkoofsa 5 hanga 6 irratti gaafa rattanii ilaaltan jecha tokko dubbata. Arga Egziyaabiheer babbaabee jedha. Waaqayyoo faaruu addaan, kabaja addaan, ulfina addaan gara samiitti ol ba'ee nuun jedha. Gara samiitti ol ba'ee. Sagalee faaggaatiin waaqziina baqaala qaarne gooftaan keenya sagalee faaggaatiin ergamoonni afuufaa galata dhiyeessaa galata ergamootaan qiddaasee ergamootaan faaroo ergamootaan ilillee addaan gaafanni gara samiitti ol ba'u abbaan keenya Daawit waggoota 1000 dursee argeera waa jechati kana. Kanaaf waaqayyo waaqni keenya gara samiitti ol ba'ee jedhee dubbateen. Afuuraan argee jiru. Isuma iyyuu immoo ergamoonni samiitti marsanii faaruu addaatiin galata addaan ililcha addaan gaafa gooftaa keenya marsanii fudhatanii ol deeman kana hundumaa argeera. Isaanuma keessaatiin saba waaqayyoo ergamoonni waaqayyoo lama dhufanii bartoota bira dhaabbatanii maal yaa uummata galiilaa yaa saba galiilaa yaadi keessan iddoo kana qofa irratti maaliif fannifamee hafa akkuma amma ilaalaa jirtan inni deebi'ee ni dhufa. Dhufee deebi'ee dhufuuf jira jedhanii bara sana bartoota jajjabeessanii. Yeroo sana bartootaaf yaaddoo addaa ture. Maaliif yaaddoon ta'u saba waaqayyoo yaaddoon sun maaf yaaddoo cimaan ta'u? Fannifamuu isaatiin, reebamuu isaatiin, giraarguu isaatiin bartoonni baay'ee rifatanii naaniiru. Danuun isaanii dhaqanii mana cufanii taa'aniiru. Mana dukkanaa keessa, mana cufaa keessa jiraachaa turaniiru. Sila akkuma caqasni immoo kaan immoo biyya gadhiisanii. Magaalaa amma Yerusaalem kana keessa hin jiraannu jedhanii kan deemaa turanis turaniiru. Isaan kana garuu gooftaan waaqummaa isaatiin kan nama ajaa'ibu jaalala addaa jaalala gonkaa jedhama. Jaalala gonkaa kanaan kiristoos garuu hundumarra naanne'ee laphee isaanii keessa waan ture shakkii ture sana hunda
mamii ture sana hunduma keessa haxaa dhiqaa ture inni sagalee isaati. Maal kan akka Toomaas faa bartoonni guftaa keenya Yesuus Kiristoosin agarreerra akka inni du'aa ka'e humna du'aa moo'ee akka inni ka'e dhageenyeerra jedhanii gaafa isaan dubbatan gonkumaa namanoonii amman cinaacha isaa isa eeboon waraaname qabee argutti amman bakka madaa isaa xuxuqee argutti gonkumaa namanuun Kiristoos du'aa ka'eera jedhee namanu jedhee mamii guddaa kana lapheessaa keessaa qaba ture. Shakkii guddaa kana of keessaa qaba ture. Garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos tokkoon tokkoon keenya kalee keenyaaf laphee keenya sakatta'ee kan beeku keessa garaa keenya maal akka yaadu maal akka keessi keenya hawwu shakkii maaltu akka nu keessa jiru tokkoon tokkoon keenya ni sakatta'ee beeka. Maaliif waaqa kaa waaqa gonkaati waaqa barabaraati waaqa nu uume waan ta'eef isa booda gaafa dhufee bartoota gidduutti argamu kottu jedhe Toomaasiin ofitti waame bakka cinaachi koo dheeboon waraaname ilaali bakka harki koo madaa ilaali madaa qaama koo irratti jiru hundumaa ilaali ittiin jedhe gooftaan. Kottu qaqqabi itti bu'u ilaali gaafa jedhu gaafa qaqqabu qaqqabu harka isaa gubee jedha yaa gooftaa koo yaa waaqa koo jedhee iyye Toomaas. Maaliif silamayyuu mandara warra saduqootaa warra du'aa ka'umsatti namanne maatii akkasii keessaa kara duukaa bu'ummaatti waamame waan ta'eef ammas amma dhibbaa dhibbatti shakkiin kun laphee isaa keessaa gonkuma hin banne ture. Shakkiin kun keessaa miicamee hin baane ta'a tasa garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kottu na qaqqabi. Bakka madaa ilaali bakka madaa koo xuxuqqe ilaali cinaacha koo eeboon waraan ilaali kottu raqee gaafa qabu dura dhaabbachuu hin dandeenye humna waaqummaa isaatu gube jedha waaqa maaltu danda'ee qaba waaqummaa isaati maaltu itti dhiyaata gaafanni iyyuu yaa gooftaa koo yaa waaqa koo waan na qaqqabdeef ni amante waan agarteef ni amante otoo hin argiin kana manan isaan tolota jedhe gooftaa keenyaaf galannu qubaan bara baraan isaa fayyadu. Osoo nan argin warri na amanan isaan toloota isaan qulqulloota atoo na qaqqabdee laaltee yoo amante jechuudhaan dubbate. Kan hundumaa maaliif kaasne gaafa jennu madaa inni qabatee dhufee nu barbaadeessu waan addaati. Nan isaa madaan otoo jiru gooftaan garuu madaan isaa sunillee otoo irraan qoriin dhufee nu barbaade. Jaalalli kana fakkaatu eessa jira ree? Waaqa ta'ee uumamoota isaaf jaalala inni qabu kan kana mul'isuu danda'u eessa jira? Egaa jaalalli kun hundumtu bakka isaan beelaanii abdii kutatanitti gidduutti argamee qurxummii bishaa ta'eef nadhii dammaa gaafa inni laatu kanas nyaatanii harka isaarraa dhuunfaan tarii hafuura biraatii laate jedhanii gaafa isaan shakkanillee kottaa na qaqqaba laalaa hafuurri biraa jinni yookaan immoo adoochaa inni jedhamu sun lafeedhaaf foon hin qabu ani garuu samiiti waaqa jiraataadha kaleessa isin gidduu tureedha jedhee amansiisuutiif illee gaafa inni waan nyaatamu hin jiru jedhee isaan gaafatu. Kun hundumtuu isaaniin amantii irratti cimsuufidha. Hin shakkiinaa yaada jedhu keessaa balleessuuf otoo hin fannifamiin nu duukaa nyaachaa dhugaa ture. Arroo laata akkam jedhanii sanaan akka mirkaneeffataniif gooftaan keenya harkaa fudhatee nyaatee jedha kitaabni qulqulluun. Egaa harka kana godhee booda jaalalli na agarsiise waan addaati. Guyyoota 40 kana keessatti bakka bakkatti akkuma sida jenne gidduutti argamee haala inni itti cimsaa deemu haala inni itti amantiin isaan dhaabaa deemu kun waan hundaa baay'ee nama ajaa'ibsiisu ture. Jaalala mana hin jedhamne lapheessaa keessatti ture. Isaan lapheessaanii keessatti akka horu taasise. Yaa Simi'oon ilma Yoonaa isaan kana caala na jaallatta kan jedhu qulqulluu Pheexiroos keessatti akka nafitti deebi'ee gaddu naqa meeqas akka gane ni beeka waan ta'eef eeyyee sana hundumaa akka nafitti deebi'ee keessisaa gaddu jaalalan siif qabatu gooftaa kootu beektaa jedhee deebii laateef hanga kanaatti jaalalli abbummaasaa jaalalli waaqummaasaa jaalalli gooftummaasaa waan addaa ture waan ta'eef kun isaanirraa adda ba'ee. Gaafa inni deemuudhaaf qophaa'e bartoota keessatti yaaddoo guddaa ture akkuma abbaan keenya wangeelaa Yohaannis barreessetti immoo maaliif dhiphattu lapheen keessan hin raafamiin hin dhiphatiin mana abbaa koo keessa manneen hedduu jira ani dhufeen isin fudha akka ijoollee maatii hin qabne gadi isin hin dhiisutti amma dhugumatti waaqa keenyaaf galannu qubaan bara baraan isaa fayyadu an akka ijoollee maatii hin qabne gadi isin hin dhiisu akka ijoollee warra hin qabne isin hin dhiisu. Maal jechuudha kuni saba Waaqayyo ijoollee warra hin qabne maaltu galagalee ilaalaa ijoollee maatii hin qabne maaltu galagalee ilaalaa maal rakkatte maal miidhamte maal daarte maal beelofte maal eebotte yaaddoo maaltu sitti dhagahame jedhee maaltu itti dhiyaate jajjabeessa maaltu bakka haadhaaf abbaa bu'ee fi daa'imma sana yaaddoo isheen keessa jirtu yaada qalbii isheen miidhamte sana keessa maaltu jajjabeessee.
miira namu makashe ngonfattu taasisa miira namu makashe tagahamu jalali namu makashe tagahamu miira kanan enyut boce guddisa yohati fa bandra jirata male kanaf guftan kanan fakkes akajolle wararadu mani anislingatu yomnu gata waqnike yomnu gata beka yomnu ramfate beka yoniti safa bomamu banne male akka nijedu tijrachu yodadabne male safa waqayyo waqayyo barakamnu dagate beka barakamnu ti ramfatamne beena waqayyo ratti fradabne waqayyo fradununtani abbaadabne waqayyo abbanununtani kanama jaye borota ko guftan gafa barsis male jere isin keessa yade waay maatiti wali qare gafa barsis daimmi yoda bokadate isin keessa daimma saf kan agalat jiray yokani mo isin keessa daimmi yo qurtummi abba kadate abban il masatif qurtummi da jede bofatti kenu jiray egas nerga dalana mata tani hangana yaddani hagas kan erga yadu dandisani abban keessani nisamirammo kanardacha meka kamiti sinifi yadu jechi kun jechana mo bokochi isura jechabdit gatani jecha turkatani da ya sabawa qayyo malif isin abbabi yala farata tani dala kesanif hanga kana gayaddani abban kesan ni samir ramu hagam kana racal sisi wami kakamisini biyadu waqa kenya galani barbarani safaito ega kana rakan ke portoni baye dipachaturin ka fagoftan gara samit toldemu baye dipachaturin inni garu abdi guddani nu gale kesa tokko ani yon gara abade mesini wayya yos male afor qulqullu ngara kesani tigadim bu ujechani du anqimana afor qulqullu ngara biyarra dufunimmo gara dunya kana tinut dufunimmo ecitin wa baaye dokate kan soda chatura manu cufa kesat kan turan kunu ndum toni ramfatama amageru qulqullu maadan hoji wa qayyo galmanga udaf soda tokko male yaadanis haromani jirenyanis jijiramani abdi wa qayyo qabanis dabalatani taka umsa guddatin kenna afor qulqullutin gara dunya dukana kana tidemu anta ef abdin kun ufun yo kristos karamirga abbarak wahai kana jala muretti enibiron goftan kenya faisan kenya yesus kristos olba e gafajen mirga bata e jechu mal jechu da gafajen abban qitata e jechu mirga jechun humna jechu mirga jechun khabaja jechu mirga jechun abba walin tokko jechu da sabawa e kana tawban wahai mirga gafakas kana uban kana vim ulqulichi stefanos ojidu kabota boqonna torba lakobsa shantami afurrega faratani laltan hagassana dagansu ngafa gaditiro igunus nakka bokka ganna gafarra dangelo rebiche misu ngafa tijabatu maljed asiyol gafani lalu samina baname samin baname fi tari samin kan banamu kan cufamu tayeton tan ecciti sami keessa kan namnergu ndendeñi gafacciti suni sa mulatechu yaro kana ya gofta wanin bekne godu ifama go ifi yede gofta askara mirgabban arge kuno yede mirgabbatin arge gofta jede dubate stefanos akuma kana mirga yechun kabaj olfina ye wolqitumma yechu gababran bakkasajel qabatti debi u kana garsis olba en jedamu kun kristiyano ni kamiyu jele morani qabachu kan qaban huwachu kan qaban mal yejen waqayyo kan olba u kana gadibu ta emin garu yechi kun kana garsisu mal ayojen fon dadaba kana fude garateso waqumma tolba so sati fona akenye qulqulleti marami ra uffate ne goftan gara samit kanol bay kunis raga amali yojen yero sana dabbatani hangani du mesake sagalut dabbatani lala turani jeda eye kana mal jeda botin kenye killeyewdam miti jeda eye killeyewdam miti olkawdan olfagachutin oto masani lalani gara samit tol bawdan qama male killeyewma waqayotin eh raqiqnet yimnelo sana miti jechu killeyewma amit kaninol bay qama kenye safate kanan fon nurrafudate kanan goftan gara sami tolbeyechu ega kanan olin qamne gafalallu fon dadaba kana gara teso waqayot fudeul ba usaf hon kanan raqete teso sarata usaf fon kanan abbaqi taraqeta usaf kana garsi suda male olbaun gadibun kanjedemu tari akka waqayot kanimamu miti mali bakka waqayon jirre hinjiro waqayo waqumma sati bakka hundat gutu mulu in kullahe janna bakka hundat gutu echu bakkan qininjir waqayyo waqumma saatin kana jenne jechaal ibsu nandey ega walama gala saba waqayyo guyya furta maffa kana manne kristiyana kenya yero goftan kenya yesus kristos kabajan fulla gara sami tolba e mirgabata e wanta e kunis kabajadda ulfinadda ta usa ergamoni waqayyo marsani faaru dan isa simatane kolbasan nitisimo yadenno kana woggatti gochudan
mana kristiyaana keenyatti ni kabajnyachuudha. Eebbi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma barattoota isaa yeroo sana gidduutti argame eebba kana fakkaatu isaaniif roobse, isaaniin eebbisee gara samiitti ol ba'e, arras nutis immoo eebba kana jala jiraannee waaqummaa isaaf qabnu cimsinee qabannee guyyaa dhufaati isaa salphinaan otoo hin taane kabajaan karaa mirga isaa dhaabbannee mootummaa isaa akka dhaallu Waaqni abbootii keenyaa nu gargaaru, Waaqa nu barsiiseef galanni qubaan bara baraan isaaf haa ta'u. Ameen.